manni maree dhimmoota islaamummaa oromiyaa ordoftoonni amantaa muslimaa guyyaa borii yeroo salaataa jumu'aaf ba'anuu lammii keenya godina booranaatti sababa oongeetiin rakkinaaf saaxilame akka deeggarsa taasisanuu waamicha dabarse. Deeggarsa taasifamu ilaalchisuun pireezidaantiin mana marii dhimmoota islaamummaa olaanaa naannoo oromiyaa Shee Jamaal Muusaa Jiloo, barreessaa mana marichaa Shee Misbaa Abdurrahmaan Tolaa fi itti gaafatamaan masjidootaa fi qabeenya dhaabbataa Ustaaz Abdullah Kim Useen Badhaasoo OBN'f addatti ibsaa kennaniiru. Pireezidaantiin mana marii dhimmoota islaamummaa olaanaa naannoo oromiyaa Shee Jamaal Muusaa Jiloo akka amantaa muslimaatti wal gargaaruu rabbitu ajajaa jedhan. Akka amantaa muslimaatti rabbiin keenya tabaaraka wa ta'aalaa ayata qura'aanaatiin ajajee wa ta'aawanuu calal birri wa taqwaa walaa ta'aawanuu calal ismi wal cudwaan ayata suuraa qura'aanaa suuraa maa'idaa keessatti dubbatee namni lafatan irra jirtan waliinaha rahmata waliif godhaa jaa rasuulaa jaa alayhi salaatu wassalaam nabiyyi rahmataa nabi muhammadii jaa duuba hoggaa rahmata waliif gootan yarhamuhumur rahmaanu jeemmaas rabbiin rahmata abbaan rahmata guddaa qabu rahmata isiniif godhaa jaa. Kanaaf obboleeyyan keenya wal gargaaruun dirqama shari'aa amantaa muslimaatii manni marii dhimma islaamaa wal gargaaraa dhaamsa jahu ummata keenyaaf dabarsuu barbaanna. Guyyaan boruu kun guyyaa jumaati. Jumaa hundatti labsa walii gootanii ummanni muslimaa akka buusii buuftanii ummata obboleeyyan keenya dhaqqabdan dhaamsa isinii dhaamuu barbaanna. Pireezidaantiin mana marichaa gargaarsa taasifamuu qabus akkas jedhan. Huccuullee bifuma sanii sadarkaa lammaffaatti namni huccuu tirfii qabulleen wali guuree huccuullee isaanii geessuun bifa wal gargaarsaati jechuudha. Tadubaraa, tadaa'imaa, tanama guddaa hunda wali guuranii geessanii wal gargaarsi kana qofaa miti. Mana diigamallee walii ijaaruun gargaarsa. Namni wali bu'ee mana walii ijaaruun waan rabbi jaalatu waan jireenyi keenya warra lafarra jiru kanaa walitti nu hidhu wal gargaaruun dirqama tahaa jechuudha. Gama biraatiin gargaarsi guddaan akka yeroo dheeraaf rakkoon isaan hin tuyne jennee fageessinee laallee eele bishaanii baasuun barbaachisa. Gargaarsi taasifamu kun borqofatti kan dhaabbatu miti hanga sadarkaa gandaatti cimee kan itti fufu ta'uu kan himanii barreessaan mana marichaa Shee Misbaa Abdurrahmaan Tolaa lammii keenya gargaaruu keenyaan bu'aa isaa waaqa biraa arganna jedhan. Guyyaa rabbiin wal geenyu rabbiin nu gaafachuuf ta'a. Ani beelee jennaan mana nyaachisuu dhabdee. Ani qullaa ta'ee jennaan mana uwwisuu dhabdee. Ani dheebodhee jennaan mana obaasuu dhabdee jedhee tokkoon tokkoon keenya ni gaafata. Oggasanii maal yaa rabbi akkamitti beelofta akkamitti dheebottaati uumaadha nuti uumamaa jennaan namni beela'ee sitti dhufee beela'ee osoo argitu dheebote osoo argitu qullaa jaayee osoo argitu offisuu diddee nyaachisuu diddee obaasuu diddee nuun jedha. Kanaafuu dirqama keenya jechuudha. Kana dura seenaa gaarii galmeessitanii jirtan arjummaa keessaniin qabeenya keessaniin ammas akkasuma rabbii keessaniif jecha yoo kennitan rabbiin numaan galatoonfataa numaaf hin kaffalaa numaaf immoo nu birmata deebi'e. Itti gaafatamaan masjidootaa fi qabeenya dhaabbataa Ustaaz Abdullah Kim Useen Badhaasoo gama isaaniitiin gargaarsa taasifamu keessatti lubbuu beelladaa baraaruufis xiyyeeffannoo kennuun barbaachisaa ta'uu dubbatu. Lubbuu namaa qofaaf otoo hin taane lubbuu beelladaatiif illee birmannaa godhutti nurraa eegama. Naannoleen keenya oomisha midhaanii sassaabattan akkasuma haftee galtee midhaanii kan ta'e galaba garaagaraa walitti fiduudhaan. Konkolaataa kontiraatanii fe'anii hawaasa Booranaatii fi Gammoojjiilee, Baalee, Harargee akkasumas bakka birootitti miidhamaa jiran beeylada isaaniillee birmannaa godhuufitu nurraa eegama. Kun rakkoo hatattamaan dhaqqabamuu qabu waan ta'eef beeylada kanaafillee nyaachisuun sadarkaa guddaa qaba. Manni marichaa qooda fudhattoota isaa waliin ta'uun daakuu nyaataaf oolan kuntaala 560 gargaareera kan jiranii hooggantoonni kun ordoftoonni amantaa muslimaa biyya keessaa fi biyya alaa lakkoofsa herreegaa baankii waldaa hojii gamtaa oromiyaa 10-2-2-2-2-23-64 fi baankii daldalaa Itoophiyaa lakkoofsa herreegaa 10-2-2-16-34 173 deeggarsa kanaaf banamanitti maallaqa galii gochuun deeggaruu akka danda'anis dhaamaniiru.